gabaabaa keessatti deebisuudhaaf carraan olaata jennee amanna. Gaaffiin keenya inni guddaan keessumaa gaaffiin diinagdee, gaaffiin saba keenya tokkoomsuu, gaaffiin dhaaba keenya dhaaba cimaa godhanii lafaa qabanii miillatti godhanii miillaa kaasee hamma mataatti irratti ijaaranii caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa miillarraa kaasee hamma mataatti jiru cimaa godhanii ijaaruu yeroo kamiyyuu caalaa yoo itti gargaaramne amma dandeenyaadha. Maaliif dura Oromiyaa irratti haa xiyyeeffannuudha yaadi keenya. Maddi aangoo keenya Oromiyaadhaa fi saba Oromoodha. Fuula durattis hojiin nuyi federaala dhaqnee hojjennu nama dhuunfaadhaan wanti hojjetamu hin jiru. Hamma sabni kun beekamtii hin laanneefitti boruus hin utubnetti namni 10 isaa ta'u 20 isaa ta'u namni 2 ol deemuudhaan bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u. Kana immoo kan fiduu dandeenyu inni guddaan mana keenya keessatti waan barbaadnu sana hojjechuu dandeenyudha. Bilisummaa guddaa amma argannuun Oromiyaa irratti hojjenne, hojii dinagdee irratti hojjenne rakkoo uummata keenyaa ganda keessa jiru hiikuu dandeenya jennee yaadna. Takaallaa karaa adda addaatiin nu takaalee hamma fiiguu dandeenyu akka nuti hin fiigne kan nu taasise kana amma humna qabnu guutuudhaan fiiguu dandeenya jennee abdanna. Inni guddaan waan as jiru kana yoo deebisuu dandeenya rakkoon uummata keenya irraa jiru walakkaa ol irraa furamuu danda'a jennee amanna. Kanaaf puulii cimaa hoggansa keenya cimaa naannoo kanarratti qabaachuun barbaachisaadha. Ammas wantoonni tokko tokko dhiibamanii haa dhufan iyyuu malee hojiin mana keenya keessatti nu keessatti hojjetamuu qabu hojii baay'ee jira. Hojiin amma nuti jalqabne uummata keenya tokkummaa uummata keenya cimsuu irratti nu hin finne. Warraaqsa dinagdeedhaan jijjiiruudhaaf uummata keenya nuti jalqabne lafan buusne ammas hojii manaa rarra'ee jirudha. Caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'e caasaa cimaa hoggansa cimaa of keessaa qaba. Uummata isaaf quuqamee halkanii guyyaa hojjetee jiruuf jireenya uummata kanaa jijjiiru uumuudhaaf ammallee hojii manaa baay'eetu jira. Dhaabni kun dhaaba kana cimsuudhaaf tarkaanfii baay'ee fudhannee qabsoo baay'eedhaan as geenyee jirra. Garuu ammallee dhaaba cimaa ta'e kan ba'e miti. Miillaa qabanii ganaa irratti hojjetamuu barbaada. Karaa adda ta'een cimsuu barbaada. Kana akkasumatti balbala banaa keenye cal jennee rarraanee hundi keenya wal gurree gar tokko yoo deemne wal qabanneetu kufna goru. Yoo asitti jabaanne, yoo asitti cimne, yoo asitti tokkoomne, yoo asitti sammuu tokkoo fi yaada tokkoo fi qalbii tokko qabaanne hojjenne inni nuyi gaarattis qabannee hojjennu sun karaa fuulla'aa ta'een karaa fagoo deema. Yeroo gabaabaa keessatti hankaakuu hin danda'u. Yeroo gabaabaa keessatti cabuu hin danda'u. Kan kana cabsuu barbaadu baay'een jiraachuun malata. Kan karaatti hankaaksuudhaaf hojjetu baay'een jiraachuun malata. Garuu uummataan yoo utubame, mootummaa cimaadhaan, saba cimaadhaan, dhaaba cimaadhaan yoo utubame eessayyuu deemuu hin danda'u. Waan ta'eef waan Oromiyaa irratti hojjennu ammas nuuf murteessaadha jennee abdanna. Boruufis yoo ta'e. Boruufis yoo ta'e. Waan ta'eef hoggansa cimaa Oromiyaa irratti qabaachuun baay'ee nu barbaachisaadha. Kanaaf immoo akkuma tapha kubbaa miilaa wannoo keessa galanii eenyu eessaan yoo taphate irruma caalaa bu'aa fida. Eenyu immoo eessaan yoo taphate irruma caalaa bu'aa san argamsiisa. Ija kanaan haa ilaalluudha. Ija kanaan laallee puulii qabnu keessaati. Abaloo akkasitti yoo qopheeffanne, abaloo akkasitti yoo qopheeffanne, abaloo akkasitti yoo qopheeffanne garuu immoo walii yaannee tiimii tokkoon yoo hojjenne isa iddoo tokko jiru gataa, isa iddoo tokko jiru dagataa, isa iddoo tokkotti xiyyeeffachuu duwwaa osoo hin ta'in bakka lamaan irratti yoo xiyyeeffanne yoo hojjenne wal qabannee karaa fagoo deemuu dandeenya. Waan uummanni keenya nurraa yaadus galmaan ga'uu dandeenya. Jennee ija kanaan qalbiidhaan mari'annee tarsiimoo kaawwannee hoggansa cimaa naannoo irratti qabaachuu qabnu ammas itti fufsiisuu qabnu keenyee jirra. Kana cimsuu irratti hojjetamu waan amma jalqabame kana cimee akkanitti hojjechuu danda'u. Gara federaalaa immoo carraan kun waan amma jalqabneef qabsoon amma nu jalqabne kun nu qaqqabee yoo dhaqne immoo isa immoo karaa nu saalfachiisuu hin dandeenyeen nu qaanessuu hin dandeenyeen successful akkamitti goona kan jedhu ilaallee kanarratti
tooftaa tarsiimoo keenya galmaan gahuudhaaf sirreeffama tokko tokko taasisnee jirra. Sirreeffamni nuti taasisne kun fakkeenyaaf nuti ammas amantaa guutuu qabna. Federaala irratti Oromiyaan dhaabni keenya gahee hooggansaa fudhatee hoogganuu qaba kan jedhu qabsaafis dhufnee jirra. Har'as qabsaa jirra, borus hin qabsoof. Kun gaaffii keessan galu karaa dimokiraatawaa ta'een yoo kana goonu immoo eenyu eessatti hojjetetu immoo irruma caalaa bu'aa fida kan jedhu ilaallee boru ulaagaa kakka'u tokko tokkodhaaf kanan guuttanne kanan nu hafa jennee wanti nu qaqqabu akka tasaa kan taane ammumarraa karaa guutuu ta'een qophaa'u waa hundaaf nurra jiraata jennee dhimma kana gadi teenyee yeroo dheeraas fudhanne irratti hojjetaa turre walii galuudhaan amantaa guutuudhaan sirreeffama tokko tokko taasisnee jirra. Innis fakkeenyaaf eenyuun keenya eenyurra fooyyee godhannee miti. Eenyuun keenya eenyu gadi taanee miti. Akka tapha kubbaa miilaa sana. Eenyu eessatti yoo taphateetu bu'aa irruma caalaa tiimiidhaan barbaannu kana galmaan gahuu dandeenya jedhan jedhu sana ilaallee shigishigii tokko tokko ulaagaa gaara sanatti nutti ka'uu malu sana hanqisuudhaaf jecha akka dhaabaatti hoggansi tarsiimoo kana galmaan gahuudhaaf tooftaa yeroo gabaabaa kana akka tooftaa yeroo gabaabaa jennetti fayyadamne kana Dr. Abiy gara hoggansa dhaabaatti dhufee akka inni hogganu ani ittaanummaadhaan akka inni hogganu Dr. Warqineen gara koree giddu galeessaatti dhufee akka inni hogganu murteessinee jirra koree giddu galeessaa keenyaatiin. Kana hunda kan goone ummata keenyaaf nama hundaaf ifa ta'uu kan qabu wanti tokko dhalatee miti. Tarsiimoo amma qabanne kana galmaan gahuudhaaf tooftaa fayyadamnedha. Tooftaa fayyadamnedha. Siyaasa kun iddirii miti, maabara miti. Siyaasa keessa immoo tapha baay'ee jira. Haa waan ummanni kun barbaaduu fi tarsiimoo kaawwanne sana galmaan nuu geessisuu danda'a jennetti amannetti yaadne hunda itti gargaaramne hojjenna. Jennee akkasitti sirreeffama kana kaasee goonee jirra. Yoo kana ta'u tiimiin nama tokko nama lama qopheessuu duwwaa ta'u tiimiidhaan qaamni federaala deemu sun tiimiidhaan akkitti hojjechuu danda'u. Achi deemee immoo maal hojjeta? Akkamitti hojjeta? Kan jedhus kakkeenye akkasitti sirreeffama kana taasisnee jirra. Tiimiin naannoo irratti hafu immoo maal hojjeta? Hojiinsaa manaa guddaan maali? Isas tokko lamaan keenye. Lamaan immoo akkamitti wal dhugee, wal dhaggeeffatee, wal hubatee hojjeta kan jedhus akkasitti kaawwannee sirreeffama kana taasisneeti hojii itti aanu hojjechuudhaa fi koreen giddu galeessaa keenya murtii har'aa kana murteessee kan addaan ba'e. Ani dhuunfaadhaan tokko wanti baramuu qabu dura taa'ummaa ittaanaa akkas jechuun keenya tooftaadhaaf goonee jirra. Kana jechuun akkuman kaleessa dhaaba kana mootummaa kana hoogganaa turetti nan hooggana. Warri kaanis akkasuma. Akkuma kaleessa hoogganaa turretti hin hooggana. Hamma akka yaada keenyaatti anis tiimiin amma ijaaraa jiru kun naannoo irratti hojiin dhaaba kana keessatti hojjetaa jiru kun hojii manaa baay'een an of harkaa qabadhee jiru kun akkasumatti caljennee rarraasnee addaan kutuun deemee dhiibbaa baay'ee nurratti fida waan ta'eef waan amma addanatti qabanne kana jabaannee cimsinee anis pirezidaantummaadhaan itti fufee waan addana jiru waan naannoo Oromiyaa fi akka mootummaatti hojii dhaabaa naannoo kanarra jiru kana yoon hojjedhe tiimii na waliin jiru kana waliin irruma caalaa bu'aa qaba. Tiimiin inni kaan immoo gara federaalaa dhaqee hojjete irruma caalaa hojii achi jiru sana maqaa saba keenyaas eegsisee kabachiisee hojjechuu danda'a jenne ija kanaan ilaalleetu dubbii kana kan hojjenne. Yoo kana goon
yoo akka taayitaadhaaf ta'e yoo barcumaaf ta'e barcumarra barcumni hin caala carraa keessatti seenaa keessatti yoo si qaqqabu fudhachuudhaaf hawwii guddaatu jira hundi keenya birayyuu namni hundu na'u garuu barcuma hawwuu duwwaadhaan waan yaanne akka sabaatti sabni kun gatii guddaa kan itti kaffalee kana galmaan geenye jechuu miti irruma caalaa eessa yoo teenye hojjennetu waan sabni kun gatii itti kaffalee kana galmaan gahuu dandeenya anis akka dhuunfaa kootti waan nama jalqabe kana itti xaaree asiin ga'e kana saba kanaaf bu'aa buusoo hin jedhu waan oromiyaa irratti jalqabne kana yoo galmaan gahuu dandeenya humna guutuudhaan dhiibbaan garagaraa nurraa dhaabbate tuttuqaan garagaraa nurraa dhaabbate waan qalbii keenya gamaaf gamana nu facaasee tasgabbii nu dhowwuudhaan yeroo keenya nurratti nyaatu kun nurraa dhaabbate yoo jenne kadhamma fiignu harka 2 3 4 fiiguu dandeenya jedheen amanaan onnee guutuudhaan halkanii guyyaa oliif gadi fiignee jijjiirama ariitiidhaan yeroo gabaabaa keessatti dhufuu danda'u oromiyaa irratti fiduu dandeenya jedheen amanaan